harri e bila ko da shan barakumala mafdi kidami afuri akam jurtor doftota romia media network ko du sunan ga foto du gal gal kana sinittimna ya dan don guya go to romo e bila ko da shan wagga soddomi saklafan harra ummato romo tin khaba jamajira obbo da qaba wario kan qabson be kaman guya rae bila ko da shan barakumala mafdi kidami afuri gana masati ko da lamatti manajire nya isani magala shasha manne gende ku yarati humno to motum man kabamun hidamu misenson ni mati o emnetti man hajje cha kondala bawo fi falma mirga dalana ma obbo batte urge salal ci sun qoranno tazifa murratti abaon yaddo qabu ipse gamtan baratto toromo biya china ummatoromo wallo fintale yifano timmiida nirqabe yala majiranif qarshi kuma dibato kofi kuma soddomi ja olde gersa taisa nijiru daga kama jamto ta ordofto ta o emen kunne nanga foto du wan kenya rati ballinaw du wan kanneni fi kanne bro akattanuti sinittimna nu walintra Oromia Media Network ra dabare odu galgalar ge nera dawto ta ken ka bajamo fi jala tamo odu sinet tima odu kesin timoni asin hasani ya dan non guya go to oromo e bila ku da shabwa ga soddo mi sagala fan harra ummato oromo tin ka bajama jira dumati ho gan to ta abawo irratti e bila ku da shambara ku da sagal sadde tama shin digatti da qabe fi mudde digda mi sadi bara ku da sagal sadde tami takka dirre di hatti mudate hordofe aba umbara ku da sagal sadde tami shan e bila ku da shan guya go to ta oromo jechun wagga waggan akka yaada tamo mutese senan guya go to ta oromo mali go to ne qabso oromo ke satti wore gamalu butin to kuma oromo itti chan e nyu fa'i guyyan kun yoma irra yaadatamu jalqabe akkamitti yaadatama asiraj sabab maddeen seenaa waa beefachuun gabaasa bal'aa qopheessee jira warraaqsa bara 1960 booda qabsoo oromoo bifa faffacaatiin adeemsifamaa turte rooba qabsiisuufi mirga hiree murteeffannaa uummata oromoo mirkaneessuun tiksuu fi eeguu mirga waloo beekamtii addunyaa argate uummata isaatiif dhugoomsuuf adda bilisummaa oromoo hundeeffame uummanni oromoo mirgaa fi qabeenyaam hawaasummaa fi aadaam diinagdeef siyaasaam abbaa biyyummaa fi eenyummaa dhuma jaarraa 1990 mootummaa gabroonfataa Itoophiyaatiin saamamem deebifachuuf qabsoo gitaa taasisuu jalqabe qabsoon qindoominna qabu kan oromoo hunda hammateem kan kaayyoon isaa oromiyaa wala bomsuut efim mulanni sa oromia barmadom tiargu taem barakoda sagal torba tami sadi hun defamu adda bil summa oromo tine kalem abaom barakoda sagal torba tami sadi hun defamem sagan tasia sa isam barakoda sagal torba tami afru barraon barakoda sagal torba tami jarakke ho jirrawlu e kalem dabech kan qabsaw bil summa fi demokrasi ummad oromam arman rasr nagita bitto ta tin sarba me debi si argam si som barmadumma fi gafi abbabi yumma ummat oromo merkane sofem gotoni oromo kayo qabsaw bil summa oromo jala hirirun e jumma oromo de bisani jiraachi sofie jaarof sabonumma sabumma ratto ji banda hojjechu jalqabaniem barakura sagal torbaate me afursochi barattotam lafti kote bulaf jedon motumman feudalism e kofo cuqursan gitabittote etiopia kraabratin tifufem gotonni oromo hala kanan qabso idannom diplomasim siyaasa fi umma oromo dammakso ratti jabinnan hojjechu tifufaniem barakura sagal torbaate mi torba fi torbaate mi saddeke sam dargin dabo ta kai haba magala da basem biesos bitinne sordo feti e fannaa sagara hunde sto ta aba o yona nesum motumman darge humna aba o karref ijar majuro daddabse jofdu la wala rahin cinne tibobba sem lula jaba abaw walinge kessatrem waranne bilisumma oromo balem arsifi arge kessatti dula kanof rade bisof lula cimatti senem barasana halle jiro ulfata wantref konnamti warana bilisumma oromo addanjitem warane cinifaca yaddonjedu guddatrem hato male waranne bilisumma oromo dula motumma darge qolachon abajji tokko barakuda sagal sadde tama walitte dufun ayana guddayane fatem hokanoni abaw biye kessafi ala injifanno gama warana tin argamem gama siyasatinis ittifofsiso wajirri abaw Somalia maqadishotti akkabana mutasifame
Hoganoonni biyya keessaa hireetanatti fayyadamuun bara 1980 walitti dhufanii hojii dippiloomaasiitiif jilli hayyuu duree ABO maqarsaa bariim itti aanaa isaa gadaa gammadaa abbaa xiiqii yookaan abboo maamitikkoom doorii barii yookaan yeggazuu bantiin falmataa yookaan umar caccabsaan faafamdooyyoom irraanaa qacalee yookaan dhiinsaa dhaddachoo boruum dhaddachoo mul'ataa fi marii galaan of keessaa qabuum gara Somaaliyaa imale. Hoganoonni ABO galfata qabsoo fuudhanii qabsoo bilisummaa Oromootiif biyyaa bahan bakka imala isaanii osoo hin ga'in loltoota mootummaa Ziyaad Barreetiin bakka shinniggaa jedhamutti qabamuun jumlaan ajjeefamanii. Waraanni Ziyaad Barree hooggantoota ABO qabeef carraa warri kiristaana taatan gama tokkootti warri islaama taatan gama biraatti bahaa muslima dhiifnee kiristaana ajjeefnaa jedhu laatuufis gootonni kun tokkummaa Oromoo har'aa eeteechuuf bakka tokkotti dhumuu filatanii. Hoogganoonni ABO isaan mirga hiree murteeffannaa uummata Oromootii bosona Oromiyaa filatan isaan kaleessarra dhaabbatanii har'atti tokkummaa Oromoo argan isaan guca tokkummaa Oromoo qabsiisan nuti Oromoo jennee manaa baane malee kiristaanaa muslima jennee hin baane yoo gannu dhiiftan walfaana gannu dhiisaa yoo nu ajjeeftan ammoo walfaana nu ajjeesaa jechuun akeekaa fi kaayyoo qabsoo manaa baaneef irratti cichanii aarsaa lubbuu kafalanii. Hoogganoonni dhaabicha al tokkotti akkasiin dhumachuun dukkana guddaa mooraa ABO'tti fidee ture. Waggaa tokko boodas wareegamni ulfaatan kan shinniggaa wal fakkaatuun dirree dhihaatti hooggantoota ABO mudate. Yeroos qabsoon hidhannoo dirree dhihaatti akka eegaluuf ABO'n hooggana ramadeetii ture. Sagalee lamas dabaree dabareen gara Eertiraatti erguun erga leenjisee boodaam qabsoo hidhannoo akka eegalaniif obbo Daawud Ibsaa fi abbaa Caalaa Lataam dabalatee namoota 17 gara zoonii dhihaatti bobbaase. Haala kanaan Taaddasaa Shurroo fi nama tokkoofitti dabaluun abbaa sagalee obbo Daawud Ibsaafiin itti aanaa abbaa sagaleen abbaa Caalaa Lataa namoota san bakka lamatti qooduun gareen tokko kan obbo Daawud Ibsaa keessa jiru gara Gidaamiitti gareen tokko kan abbaa Caalaa Lataa keessa jiru ammoo gara Beegiitti muddee 21 bara 1981 dirqama qabsoo bobba'anii. Haa ta'u malee gareen qabsoo hidhannoo dirree dhihaatti banuuf sochee qormaanni biraa isa muudate. Gareen hayyuu duree ABO obbo Daawud Ibsaan durfamuun Gidaamii ganda giraa soonqaatti muddee 23 bara 1981 ajaja itti gaafatamaan kutaa Wallaggaa yeroo sanii nugusee faantaatiin Zakkaariyaas Shorroo fi Dirribaa Moggaam hiikaa masaadiin bulchaanaa Gidaamii yeroo sanii wajjin qindeessanii akkasummin nyaatatti naqamee karaa obboleessa Taaddasaa Shurroom Zakkaariyaas Shurrootiin hooggantoota ABO obbo Daawud Ibsaatiin durfamaniif kenname. Haala kanaan hooggantoonni ABO nyaata summii qabu nyaatanii namni 8 bakka tokkotti yoo dhuman obbo Daawud Ibsaa osoo lubbuun keessa jirtuun waraana dargeetiin qabamuun gara hospitaala Dambidoolloo geeffamuun achi irraa gara maakalaawittiin dabarfamuun hidhamani. Hoogganni ABO hafe wareegama ebla 15 bara 1980 shinniggatti muudatee fi muddee 23 bara 1981 dirree dhihaatti muudatee obsaa fi murannoon keessa darbuun bara 1985 ebli 15 yaadannoo guyyaa gootota Oromoo jedhamuun akka kabajamu murteesse. Heera ABO aangoo 56 muraa lama irrattis ayyaanota ABO'n kabaju keessaa tokko ta'ee sirnaan ragga'e. Kaayyoo bilisummaa Oromoof tokkummaa uummata Oromoo wareegama lubbuutiin daandii qabsiisanii gootota Oromoo darbaniif waggaa waggaan ebla 15 yaadannoon taasifamuun guyyaa gootota Oromoo kabajamaatii jira. Bara kanas uummanni Oromoo haala hammaataa keessatti gootota Oromoo kaayyoo sabichaatiif aarsaa kafalan yaadatu irratti argama. Yoo yaadaa wattoota keenya. Irreen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork isin ta'uu keessan yoomillee qalbiidhaa isin baduun qabu ammallee miidiyaa keessan kana itti tuufsiisuuf wabiin isinuma ta'uu ni hubattu jennee amanna. OMN maallaqaan tumsuuf filannoo harka keessan jiru keessaa tokko isin yaadachiisu feena. Karaa PayPal OMN maallaqaan tumsuun filannoo keessan isa salphaadha. Kutaa addunyaa kamiyyuu kan jiraattan kana gochuu dandeessu. Yeroo daqiiqaa lama hin caalle keessatti karaa PayPal OMNiif maallaqa erguu dandeessu. Adeemsan isinitti himu kana hordofaa. Jalqaba Facebookii OMN dhaqaatii hidha yookiin liinkii PayPal jettu tuqaasa. Donate Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kan jedhu gaditti hamma maallaqa arjoomuu feetanii galcha. Ittaan sa'aatii make this on monthly basis sanduqa jedhu cuqaasa. Ammammoo imeelii fi paaswordii akkaawuntii peepaalii keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha. Yoo peepaal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu. Tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan donate with credit card bakka jettu cuqaasa. Biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalatee odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta. Fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa lamaan cuqaasa. Dhumarra agrii and donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa. Amma Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif arjoomtanii jirtu. Ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu. Miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadha.
Odu kennetanu walda macafi tulama ajje chasu kanne samisen sa walda chafi kondala abawo bobatte urgesa irattira watamef gadda itidagahme ipse obobatte urgesa misen sa walda macafi tulama irode rati kanjede waldechi misen sa game sakana dabun guddonu gaddisi sejira jede obobatte urgesa ummat ormoti fenama murte sa wanta ef gare yakka kanara wate irati qoranno na haqaqabe satae qama walaban adim same murten isa akka ummatafi ifomu qabu hime ajjecha wal fakkata ummata urmo irratti rawata majiru akka dabatu swalda macafi tulama ibsa basen gafate tijira obbo daqaba wario kan qabson be kaman guya harai bla ku shambara kumala maf digdami afurgana masati ku alamati manajirenya ishani magala shashamanni ganda ku yarati umno tamo tumman qabamun hidamu misen sunni mati way menti himan munotni motumma yero qabu dufanitti warqa mana murti gafataman ille akka hin qamni irgaitti himani siberbanna jechun qamani demu himan yero isan qabamani khase hanga saati ode fannon kun qinde fametti manajirenya ishani marsu ega turu himan halli amajiru ya desafi soda chi sada kan jedum sensimati way men dubise qero fi hawasni nanno qabsa agame sakanetti deenya no hordo fu qabu jechun ama jiru sa ku dala maratti fanitu mana marsani sibar banna yerani ni waraka mana murti fida yerani waraka mana murti inne jiru yerani akasi qabani demani enyu kan qabani qabani ergadne mani bod policy mo naannooti ayee poolisii naannooti isa qabanii deemanii booda stiil hagamma mana waraanaa marsanii eegaa jiran obbo dhaqqabaa waariyoo armaan dura yeroo adda addaatti hidhamaa turanii jiru ajjecha qondaala abaa'o fi falmaa mirga dhala namaa obbo battee urgeessaa ilaalchisuun qorannoon taasifamu irratti abaa'oon yaaddoo qabu ibse qorannoon gama mootummaan labsame ragaa loogiin guutame ragaalee dhabamsiisuu fi odeeffannoo dogoggoraa irratti kan hundaa'e waan ta'eef yaaddoo guddaa namatti uumaa jedha ibsi abaa'oon baase ummanni oromo oromiyaa fi biyyoota addunyaa biroo jiraatu gocha hammeenyaa kana dura akka dhaabbatu waamicha taasisaniiti jiru dabalata isaa wabii xilahuun akka ittaanutti isinitti hima obbo battee urgeessaa jaallatamummaa fi fakkeenyummaa gaariin kan beekamu isa dhabuun uummataaf ergaa ifaa ta'e dabarseera jedha abaa'oon yeroon ammaas lubbuun jiraachuu falmitoota mirga oromoo dammaqoo ta'anii balaa hamaa keessa jira jedhe obbo battee urgeessaa kutaa ciisichaa hoteela qabatanii turanii kan abbabaa giraazmaat jedhamu keessaa humnoota tika mootummaan qabamanii wayita garmalee reebamaa turan baay'ee iyyaa turan jedha ibsi abaa'oon baase kun waardiyyaan hoteelichaa gocha kana argaa ture akka ragaa hin taaneef dhabamsiifamee jira kan jedhu abaa'oon ibsa isaa kanaan wayita namoonni uffata waraanaa uffatan konkolaataa fuudhanii gara lafa balfaan itti gatamuu geessuun konkolaataa keessaa buusanii harka isaanii duubatti hidhuun rasaasaan tumanii ajjeessan namoonni naannicha turan arganiiru jedhe namoonni naannoo sanaa bineensaan akka nyaatamneef halkan sana reef obbo battee eegaa turan humnaan butamaniiru yookaan ajjeefamaniiru jedhe ajjechaa kanaa waldhabdee maatiitti qabachuuf garee yaalaa ture jira kan jedhu gareen qorannaa koomishinii poolisii oromiyaan godina shawaa bahaa magaalaa maqiitti eebila 11 bara 2024 hundeeffame gochaawwan saalfachiisoo seera addunyaa naamusa siyaasaa safuu fi aadaa oromoo cabsan raawwachaa jira jedhe magaalaan maqii buufata nageenyaa hordoffii cimaa jala waan jirtuuf qaamni biraa ajjechaa kana raawwatu hin jiraatu jedha armaan duraa ajjechaawwan walfakkaatoon raawwatamuun maqaa qorannoo jedhuun dhugaan isaanii argamuun dandeenyes jedhee jira ragaawwan jiran balleessuuf jalqaba irraa kaasuun duulli jabaan taasifamaa jira kan jedhu abaa'oon dhaabbileen mirga namoomaa Human Rights Watch, Amnesty International, Komishiniin mirga namooma Itoophiyaa, qaamoleen dhaabbata mootummoota gamtoomanii gamtaan Afrikaa fi hawaasni dippiloomaasii qorannoo loogii irraa bilisaa akka taasisan waamicha taasiseera. Ummanni nageenya hooggantoota isaa itti dhiyeenyaan akka hordofuu fi of eeggannoo akka taasisus dhaameera. Gocha hammeenyaa dhala namaa irratti raawwatus mormuu fi balaaleffachuu akka qaban dhaamee jira. YouTube OMN subscribe godha. YouTube OMN akkamiin subscribe gootu? Tarkaanfiiwwan armaan gadii hordofaa. Jalqaba imeelii qabaachuu qabdu. Imeelii qabdu taanaan ammoo
amuma subscribe gochu dandesu bilbila harka yokin computer kessenira subscribe gochu dandesu jalqaba youtube demtu omn jechudan qube sadan qofa barresun jalqabtu amas dakati bakka logo omn agarsisu chukasa dabramo subscribe bakka jetu chukasa am hordofa yokin subscriber omn tatan jechuda mallatto bilbila motuka mallatto bilbila tukun odesi oromia media network waita tamsau hubachis yoki notification akaisin bragauf isin fayyada asumachi na mallatto join jetu chukasudan misense omn taun jiat dollar atokora egale omn nif busu dandesu odefanno waita fi sirri argachudaf omn hordofa media case awalin wan abattanif yomille galen kenya dachala omn ijafi gurrommata godin arsi ana adaba gandota adada ke satti humnon ne motuma ajje cha sami cha fi darara ummata ratera wacha jira chu jira tonne way menti himan ana kana ke satti ne monni heddun humno ta motuma tin kan ajje fa mani fi qabata urana bil summa urmo de garta sorta ude fannola tab dandi itti agar sifte ilmake tu misen sawrana bil summa urmo ti jechun qofa mi dama akka jiran himatu gutu gabasa kana gaita lutti sinittemna godin arsilita anada batti gandota badiya heddu ke satti torbe darbe ke sa namoni nagaha torbata an warana motumatin ajje famu jiratto tayra way menne dagahe ganda haqo karatti namni lamakanne makan isani ruqiya sadefi abdul karim abubakar jedaman shakki hariro warana bisumma oromo walin qabdutin warana motumatin ajje famane jiru bunu daraga warana abdul summa kin shane qalabta jechu dar ruqiya sade kan jedamtu fi abubakar abdul karim abubakar ka jedaman buusani guyya kibtata raabotani jiru waran motumma yeru sobatin qabani isan negoman fara rubisuu raakara deeman qabudan namota nanno jahakas jedamu qabani isan san keessa rubiya sadi tv nabukar azukre mukarna dubarti ruqiya sade jedamtu abba mana ishi iradu e ijolle afur koba ishe nama guddisa jirtu da jedan ruqiya sade warana motumma tin guyya den gaddayo ajje famtu ijolle na hada fi abba male danditi hafani jiru jedu jiratonni ani chuma ganda wege haranna bakka adda sire jedamtu ti nama naga hamaqan isa husein kadir jedamu abba mati imana isa ke sa qabani guyya murasa berga hidani boda ebla sagal barku mala mafdigdami afur galgal ajje sani gatun dagahame gama biratin warani mo tumma manen jiratto ta qabeenya walin ibiddan gube barbade sufi qabeenya sama akajiru jiratto ni himata jiru dablatan manen qote bulu dablatan manen qote bulu yifi umbatanaga shane galabde jura manen hangana jedamne gubachu fi akas gubu fi akas degudan ibba hangana jedamne samanchi halellan garagara kotebula nagara tirawata ramata nagara tirawata ramanni ana da bagalu fi bawda dabera ibla lama barakuma lama afkuda ja akala kofs ethiopia ti guya idatin ganda qoma witicho jeda mukesatti manen jira totanaga afur worana bil summa oromo tu ke sajira jechun qabenya wolin gubani barbade sani jiru jedan kana males jira tota halkan ka ati rondi ega jechun manguddo ta fi dubartota darara akajiran jira tonni himatu gandota buchara ya fi bubisa jeda manitille hidan darara fi revichi ciman akajiru jira tonni oy menetti himani jiru gandota badiya ana adaba jala jiran kannen akka masqal darkina soletu ludim tu lencha washa abamo unti alula haqo karra saqana gelle qoma abasa qoma witicho buchara yafi bubisa dabalate ummanni worana motummatin shororke famajirachu himatu rakko gandota ana adaba ke sajru fi komi hawasa kanneni gafachuf itti ana bulcha ana adaba ubbu amara addunyati iradedebin bilbilus bilbil isani cufada odu kenna tumuratin gamtan baratota ormo biya china ummata ormo wollo fintali fanno timi dal irraqaqabe ya lama jirani fi qarshi kuma dibato kofi kuma soddomi ja olde garsa taasisani jiru de garsi baratoni ormo biya china taasisan kun lakof saherga banki dabata igire irratti akka gali ragan o menni fi ergan ni mulisa yero artistin be kaman ormo haacalu hunde sa wore gamis gamtan baratota ormo biya china de garsa taasisu ya dachisani ti jiru gama biratinis daim man harafi abba hin qamnef me shale barno taf olan dablate de gar sabar boach sugocha akka turani fi amas akka gar garajiran gam tamratto ta kuni himani jiru hamile jaba ummata kenya irrayo arganne gara fula duratti hawasa kenya wan dandenyun cinada abachuf qopida jedu gam tamratto ta urmo biya china
Tole kada waktu tak ini kabar jamu fijalah thamu odu ini legal galak kanaf kabar negola betinjira ko pilihan Oromia media network hafan itu fufu angkasa tu turuti gari kabar dah.